guyyaa har'aagaa nyaachaas dhugaa kolfaa taphachaa maatii keessaniin ollaa keessan waliin fira keessan waliin ayyaana kabajaa jirtu. Guyyaa ayyaanaagaa mudannoo hedduutu nama mudata. Abbaa manaa fi haadha manaatu turanii abbaan manaa ayyaanaaf handaaqoo qofa bita. Handaaqoon beeka galtee 500 qofa handaaqoo bitee hoolaan binne booda ganama haati warraa hirribaa kaatee maal jetti? Yaa abbaa manaa koo eeda abjuu akkamiin argee seetee jettiin. Abjuu akkamii meenatti miika. Si ajaa'ibaa hoolaa guddaa amma arbaa qabatu maalessa isaa bittee harkistee manatti galtaan si argee jettiin. Boodarraa innis abjuu kee kanallee argeen jira. Anisuma waliin hin arge garuu kan kaffalaa ture obboleessuma keessuma sooressa sana isumatu kaffalee. Egaa magaalaa irraa qaanam dargaggeessi inni akka kiyyaa jechaadha. Mana kireeffatee jiraata. Kireeffatee osoo jiraatu guyyaa tokko guyyaa ayyaanaa balbala irra taa'eetiyyuu yaadda. Yaaddoosii keessa galee taa'ee yaada. Booda kireessaan manichaa gadi bahee maal taatee jedhee gaafata. Maal taatee? Maal rakkoo jira? Harri guyyaan ayyaanaa. Maali yaa obboo koo hantuutni mana kiyya keessa deemtee na rakkistee ciisichi mana dhowwitee jedha. Ciisichis dhowwitee maal sakaallaan keessuu fiire jedhaan. Sakaallaa kaa'uudhaa fi ani sakaallaas manaan qabu jedhaan. Sakaallaan qabdu eeyyee hin qabu jedhe. Sakaallaan qabdu taanaani foon bitiitii cooma murtee diimina isaarraa murtee summiitti dibdeetiyyuu keessaaf seenuu nyaattee duuti jedhe. Maal foonis bituu fi humna hin qabu. Foon bituufis humna hin qabdu. Qullubbii diimaas bittee summiitti dibdee yoo keesseef see nyaattee duuti jedhaan. Qullubbii diimaas manaa hin qabu jedhe kireeffataan. Qullubbii diimaas manaa hin qabdu eeyyee hin qabu jedhe. Eega kana hunda hin qabaanne daabboodhuma illee taatu muriitii iseettis summii dibii kaayifee isheenuu nyaattee duutii jedhaan. Daabboos illee manaa hin qabu jenna namtichi. Daabboos manaa hin qabu kanan jedhu eega kana hunda manaa hin qabaanne hantuutni mana keetii maal gootire. Guyyaa ayyaanaa itti fayyadamni ibsaa sigaa humnaa ol dabala. Ibsaan ni bada. Warri humna ibsaas takka godhu guyyaa ayyaanaa ooniif hin jirti miti isee matuttuqanii balleessu. Guyyaa ayyaanaa tokko ibsaan badee jennaan ijoollee akka dungoo bitanu gara dukkaanaatti ergatani. Boodarra ijoolleen dungoo bitaniitu galannu namtichi machaa'an tokko daandii irratti itti dhufa. Daandii irratti yeroo itti dhufu akkas jedhanii wal gaafatan ijoolleen. Namni yeroo machaa'u garuu namni tokko ta'e meeqa ta'e itti mul'ata waliin jedhanii wal gaafatu. Boodarra gurbaanni tokko amma haalan beekamee namtichuma machaa'aa kanaa gaafannuu jedhanii gara namticha machaa'aa kanaatti deemani. Namtichi guyyaa ayyaanaatti dhugee machaa'ee manatti galaa jira. Booda dhaqanii yaa namichaa'een namni yeroo machaa'u namni tokko meeqa ta'e itti mul'ata jenna. Boodarraa itoo akkas jechaa jiran poolisiin dudduubaatti dhufe. Poolisii 2 ta'anii itti dhufaniinna namtichi machaa'an komaandii poostiin 4 ta'ee isinitti dhufaa jira. Gafaa baqadhaa 4 keessan fuudhee akka mana hidhaa isiniin bulchine jedheen jedhama.